naaree dhufe jechuudha. Hedduu tokko naaree dhufe kaniin viidiyoo hammammaatti hojjetiniif iyyuu gadi dhiisiniif iyyuu wabiirra adda baafadhee dhufe jechuudha. Ayyuun dhugaan badde immoo dhugaan hin badne. Piraankii immoo piraankii miti. Yoo piraankii ta'e nutti himaa. Yoo dhugaa ta'e immoo bakka nuti piraankii sin goone jedhaati uummata beeksisa uummatatti hin taphatinaa uummatallee hin sobinaa hin jedheeni uummanni kaan dhugaadha jedha uummanni kaan piraankiidha jedha. Anaafillee naa galuu dide barjoon naaf galuuf didiyan akkamitti mucaan keenya dhabamti attamitti intalli keenya dhabamti bara anayyuu akka intala kiyyaatti ilaala bara hedduu tokkon jaalladha bara akka ruuttaa habirishii jaalladhutti jaalladha bara ayyuu hedduu tokkon jaalladha bara dhugaa rabbii eessa buute eessa keessaniif daan badafaati mucaa fida bakka keessan sanaatiif fida zalgise jala balleessitanii zalgisen akkasitti eeggatte gammadde gaafa seen qubeela keewwatte akka shanitti gammadde yookaan immoo akka seenitti itti iyyite nutu beeka fida lafa keessanii fiduu qabdan mataa honna dhukkuba ara leesh fiduu qabdu bakkuma gootanii fiduu qabdu ayyuu miimoorii jala balleessitanii zalgise akka qaaffatte badde mucaan miimoorii badde naayyoon arte badde sobdin durbummaatti qabdan yookaan immoo isintu dhosse isintu awwaale bakka awwaaltan sana dirqama fiduu qabdu jechuudha. Qaldiin akkas hin jiru. Qaldiin akkas hin jiru. Qaldiin akkasitti wal dhiisanii wal harka walirra qaban miidiyaarra jirtu koo miidiyaarra jirtu miidiyaa sobdumoo miidiyaa addunyaa guutuudha bara addunyaa guutuutu isin arga addunyaa guutuu sobdumoo kan isin daawwatu nama 50,000 60,000 100 nama amma kana sobdumoo fida bakka fiddanii fida waan ishee irratti baddee ifanuuf godha kana kanaaf baddee durbummaan qabduutu wacinitti baase aareetanii ariyee jedhi sayido gabbay dubbadhu sirra jira dubbi deebii immoo lakkii inuman dhabe mana keessaa jedhi bayi dubbadhu leesha shagamtee teessaati leesha akka nama harka keessa waan qabnetti zim jettee teessaati miimoorii badee zim jettee teesse biidooma sana ijaan argine iyyuu jechuudha hagalatoomu iyyaasuutu nu waraabe gadhiise jechuudha. Iyyaasuutu sii kenne jennaan gadhiifte jechuudha viidiyootti xiqqoo sana iyyuu. Akkamittiin dubbanneef nuti intala keenya bara atillee ilma keenya bara nuti tokko bara akkamittiin nuti mucaan kun baddee callisuu yookaan immoo zim jechuu dandeenya zim jechuu hin dandeenyu ka'aa dammaqa bakka jirtanii yoo waliif hin dubbatin yoo waliif hin dhimmi yoomiif waliif dhimmi ture. Waliin tuffatinaa bakka jirteetti dubbadda mucaan kun baddee hafuun qabdu bakka jirtu nuuf hayi musaayidoon ba'ee viidiyoo nuuf hojjetu viidiyoo tokko hojjechu tuffii namoomaa inni viidiyoo tokko namni gabbee hojjetaa viidiyoo tokko hojjechuu dide bar saayidoon attamitti zalgiinsa jalaa badee amma mucaan hin badde wabiin bara maraachaara bara wabiin boo'eetu maraachuutti jira bara argitanii akkanitti maraati ciniinsifate bara dubartii dhaluudhaa fi ciniinsuu qabee dudda qaban iyyaasuun dudda qabaa inni ciniinsifachaaraa jechuudha. Ilaali haga sa'idoorraa wabiin jaallatu laala. Ati maaliif tare maal jaallata jaartiisoo qabda ilmaan ishoo qabda isheedha bar xobbeen karaatti hafte xobbeen karaadhaa deebite isheedha. Utuu mucaa tokkoon qabaatin utuu abbaa mana gaarii tokkoon godhatin utuu abbaa mana gaarii tokko taatee fi guyyaa tokko wajjiniin hin bulinitu hayyuusi jalaa baatee baddee jechuudha. Amma dirqama fiduu qabda jechuudha. Hin fidda bakka keessa sana hin fidda barbaadde. Attamitti namni sim jedha hayyuun hin baddeen jedhu ol baheen dubbatu. Ol baatee dubbattu attamitti zim jettee afaan kee qaragattee teessaa. Hin dubbattu afaan qabda miti. Maal jechuudha? Hin fiddu bakkuma keessan sanaa hayyuu qottanii baaftanii fiddu. Bakkuma keessan sanaa fiddu. Dirqama baaftee dubbachuu qabdu. Nuti hayyuudhaaf sa'idoo yommuu shurraa ta'anii achi abbaanii lama ta'anii viidiyoon waraabuu jennee eeggannaa mucayyoon hin badde eeggannaa eentu balleesse maalirratti badde? Hayyuun nama maayii miidhamoo qalxaffeen talaati bareedduun talaati. Eessumatti baddeen jedhee eessuma jirtiin jedhe itti barreesseen dadhabe ayyuu eessa jirta jedhe itti barreesseen dadhabe daayirektiitti dawwaleen dadhabe silkiinseen hojjetu cufaadha silkiinseen gixxim jedhee jira. Kaardii isheedhaaf jedheen bitadhe kunoo kaardii isheef jedhee bitadhe kunoo isheef jedheen guuttadhe jechuudha kaardii kana amma koowwan ganaan guuttadha lakkoofsa sana dura laaltee guuttatti ijoolleen takka tokko
akkasitti kaardiin koo lafatti bade jechuudha riyaala 115 sawwaa bitee jaata moobaayilii fayyadamaa isheef jecha bitee jechuudha ani moon hin dawwala biyya jaakiya wabiini akka irra wabiirra akka itti sa'idoorra akka itti wabiin jaallatu laala wallahi akka itti wabiin jaallatu laala miciniinsifate bar iyyaasuun koo wallahi ariin namoota kafalchiisa bari yeroo tokko nan kolfa yeroo tokko nan bu'a wallahi maal beektu iyyaasu ilkaanin qaba nan kolfa maaliifan kolfa beektu yaa rabbi kiyyan tali kiyya badeen taa'e kolfa iyyaasuutu wabiin ciniinsifatee naani dudda qabee biratti bakka siree dudduba naanna'ee tun qaqqabe yaadase achi naanna as naanna badi ayyuu badee in ciniinsifate bakka inni illee akkuma koo ta'e bar akka sila ani viidiyoos mayya dhaggeeffadhee ta'e hin ciniinsifata inni kun dudda qaba dudduu siree wayiiti wantichi siree wayirra taa'u wabiin akkuma nama dubartii ciniinsifatu achi gad hirkateetu akkasitti wayiitti hirkatee ciniinsifata dhugaa rabbii akka itti intalli tokko koomentii kana ilaalaa wallahi koomentii sanatu na kofalchiise akka jette wabiin da'aa jira ciniinsifachuutti jira wabiin jette dhuguma ansila yaadanneeyyuuti waa'ee ciniinsuu sana yaadanneeyyuu beektanii mucattiittiin na yaadachiise dhuguma ciniinsifataa jira deene anillee itti siqeen ilaale wabii kana nyaatu kaadhoo kee dhugaa rabbii akkanitti jaallatu laala inni maaliin dhiistuyi dhiisi saayiddoon osirraa fudhateenyaan fudhatu ishee dhumti fayyaa taate naafa jiraattu isa bira jedhee bar ijumaan akkasumatti ilaala fayyaa mataate naafa jiraattu amma dhabamte kaa wabi takka naansi tarka keessaa qaba siin jedhu miliqi ati dafi miliqi saayidoo qalliin akkasiin jiru kan balleesse mucicha samaariffaa oromiffaa naasa'u gurbicha oromoodha garuu oromiffaa naasa'u yuutuubii isaarratti yeroo tokko tokko oromoo amaariffatti maka malee oromiffuma haasa'a yeroo tokko tokko garuu beektu maalii gurbicha isaa fi sumayyaa saidoo isintu dhosse ayyuu isintu dhosse nuuf fiduu qabdu nuuf fiduu qabdu qaldiin akkasiin jiru qaldiin akkasitti wal dhiisanii wal bukkee darbuu hin jiru ayyuu dirqama nuuf fiduu qabdu ani jechuu isin sobaan jiru isinitu wakabuuf immoo yookaanis immoo yuutuubii dalagachuuf immoo miti kanneen akkasitti maraachaa jiru jechuu dirqama nuti nama oromoo ta'e yookaanis immoo nama kee ta'e yookaanis immoo nama wajjin nyaattee dhugde yookaanis immoo nama miidiyaa irratti kana irratti saba biraayyuu haa ta'u oromoo dhiisi sabuma biraayyuu haa ta'u an yoon argee hin miidhama ta'e wallaahi imimmaan koo buuseen boo birandar diraamaa laalee bo'aa oola wallaahi diraamaa nama boosisu argee jennaan dhugaanatti fakkaateen bo'aa oola kanaafiyyuu ayyuun nama qalbii miti ayyuun nama bareedduudha min kabanya hin jaalladha isa akkamitti an akka kotte baay'ee jaalladha warra jibbitan jiraachuu ni dandeessu maa jaallatteedhaaf kanaafuu ani baay'ee jaalladha baay'ee natti tolti jechuudha duraanillee lolee isan lolellee tole jettee naa fudhattee haati haadha kiyyaa ani immoo ilmoo keetii baganatti dheekamte baganna lolte si dhagaanaan jettee dhiifama wal gaafanneetu walitti haasa'uutti jirraa jechuudha kanaafuu jennaani dirqama barbaaduu qabna dirqama qabna maal si galchee maal immarragaa maal si gashete nagalcha utuu si ta'es nagalcha bar utuun sin beeka ta'eeti nagalcha bar kanaafan namaaf dhimma kanaafan nama jaalladha bar malee saidoonan jaalladha sumayyaa moo baqaami isaanii olitti jaalladha jechuun sumayyaa dubartii cimtuudha dubartii jabduu abbaa manaashee fuudhee dhiistee ilmaan ishee qabattee teessu sumayyaa isaanii olitti jaalladha garuu jechuudha ayyuun baduuni taasumaayyuu isiniif hin dhaqabu qalbii akkasiillee bukkeetti isiniin darbu adaamaa keessa obboleessi koon jira isiniin jedhee beektu dawwaleetti mee tokkoon keessan sassaabsisiisa isiniin qabsiisa tokkoon keessan ta'uu baannaan ayyuu miillana nuuf fidaa ta'uu baannaan torbee dhufu keessa waan ta'u hin argitu ani qalbii akkasiin beeku waan hin godhu dhugaaraan hin godhu isinillee as faraarraan jiru isinillee sobaan jiru warra adaamaa keessa jirtanii of eeggannoo godha ayyuu nuuf fidaa